Haccee koo bara ati deemte yeroo ati godaante naasuu boqachuu keen warra gaddaa taane imimmaan harcaasnee dirreetti ol baanee kan lammiif falmatu kan qomoof dubbatu silas bara kamiin jaarraa kam keessatti lama bulee beeka seenaan ta'u maaliif darbuu didee irroof deebi'ee goon wareega jennee of gaafannee bara iyyaafannee akka ati deebituuf waaqatti iyyanne ati deebii diddee barri lakkaawwame bakka ati irratti bakka bu'aa dhabne. Haccee koo ilma qomoo guddaa kan maqaan kees guddaa caljettee maaf deemte du'a salphoo tanaan akkamiin mo'amta ofirraan faccistu mormattee moosistu maaliif harka laatteef lammiitti waammattu birmataa dhiiga kennaa birmadhuun jettu jedhee sin gaafadhu. Duuti guyyaa dhufte har'anarra darbi borkoottuun jedhamtu guyyaa gaafa isheetti abbaan mirgaa du'a kanaaf yeroon geenyaan mirgarraa mulqatee hundumaa gaadi. Moo'ee moosisaa koo dubbataa koo dhugaa harki kan koo dhugaa nagaa kee eeggata tokkoon siif hin maluuf lamaan sitti hidhata ture guyyaa kalee guyyaa gaaf dheengaddaa har'aatiin jirtuuf kunoo taa'een gaddaa maalumaaf caljettana jalaan dubbattu wata dubbii koo maaf na jalaan qabdu jiruu karaa dharaa dugda itti laattee deemsa kan eegalte imala kaayyoo kee yoom galmaan gahatte mo'anatu hin beekne akka ati jiraattee galma kaayyoo geesse baargama gamasi afaan warra adiitu akka si dhaadheesse. Lakkii quban qabu natti mimee dhugaa bakka yaadde geessee nutti dhaamtee nagaa haqni dabeen jiru bakka itti deebuuf taa'ee si eeggataan bootni biqileera yeroo ati hin jirre bakka kee jiraataan boqonnaa of dhorkee yoon taa'ee xiinxalu waa'ee kee madaalee arjummaaf jabina gootummaa onnee kee dhugaadhaan sakaalee ati galaanichaaf dambaliisaa turte dambalii miidhagaa sagalee ol kaastee falmattee deebiste saba keetiif dhugaa walaloof yeedaloon dhukaastee waraanta akka rasaasatti bara dhaloota koo hin argine ani goota akka keeti kanaafan afaan koo guuttadhee maqaa kee dhaadhessa du'a kee dheengaddaa akka irraa odeessa kanaafan si waamee ofii koof onnadha haccee koo goota koo ati dhaadannoodha.